Dhaga'i saahiba kiyya. Namni tan dhallee miti. Ta dhaltuu guyyaa lama sadi ilaaleeti yoo ta'u baatte gaggeessa boo. Maaf darartaati tanaan? Jaalaltee haadhaa beektaa. Rubuu lammis qaala zarraan taatu beektaa hanga firii xaafeetu hin taatu beeka. Dhiqattee? Dhiqadhee. Otto ol ba'i gaa. Hin ba'u bu'as maal? Maali? Maalitti hin beeka isaan jidduu tana haqumaa fi haqin jira. Ammas dubbummaan xiyyaa fi tanteetu na dhibu jirti. Ay maal taate irra jijjiiramte? Akkamiin nan dhibne annaa hime? Maal inni onni si dhibu sana? Naaf si eegee ol fuune amata meeqa? Waggaa meeqa ta'e? Amata 3. Duuba waggaa 3 kana keessatti naafisi sila ilmoo takka illee qabaachuu hin qabnu. Ay duuba kun dalagaa rabbiiti gaammaan hin godhuu danda'a. Dalagaa rabbiiti akkamiin naayi? Dalagaa rabbi akka taateen hin beeka. Immoo garuu ansiituun irraa dhaluu hin feene immoo takkaan immoo deemtee dawaa faranjiisan nyaatta immoo ajaa'ibuma natti jira bara. Ay akkamitti akkana naan jettaan dawaa maaliif hin fudhadhaan? Anis Sansiin naa hima kaa annaa naa miti. Akkuma keetii kanattiin ilmoo dhaluu fedhaami. An saahiboonni kiyya meeqaa dhalee kana booda fuudhee unnoo Abdalla tokko fuudhee dhalee jira ammoo nu ilmoo takka dhalfaan deema. An hoggaa inni ilmoo ol qaqqabatee gudurungate an hanga yoomina ilmaan malee akkana ta'ee jiraadha. Ay dalagaa rabbii keessan seeniin gaaduu baan wayin dhaluu jibbee. Ay mas'uud qiyyamaa akkana godhatta. Ay. An dubbii xiyyaa fitan teetan immoo waan takka anaafis hin galle naafis galuu hin deemtu. An ilmoo dhabee jiraatu hin barbaadu dhugaan siima itti yaadi waan kana. Ay usiituma salaati du'aa naa godhi malee maa akkana naan lolta duuba. Aboo. An duuba ilmoo dhaluu jibbeeti ay kun dalagaa rabbiiti. Yaa Rabbi Allah ni garta gaati. Waa'ee duuba ilmoon dhallee jee akkana naan lolaan akkamiin taaya. Ani akkuma isaan kanattiin ilmoo dhaluu fedhaame anis. Wayii akkanumatti deema mucayyoon kun har'a mana kana keessa gabbee kan hin dubbisin. Yeroo maaltu mana kana keessa jira? Kanuma cinqitee iraarsitee jirti intalti tunis mana kana keessatti maal mana irraa ta'e hin jaabara. Ilmi kiyya akkanuma narraa iraara. Boomii akkamiin godha dhiiroo akkamiin mala. Wayii intalti tuni fi dhaltuu mana kana keessa teessee mucayyoo darartee akkana narraa goote yaa rabbi kiyya akkamumaan tahaa eessumarraa itti fidde. Yaa rabbi kiyya ta rabbitillee waan beeku. Kana balaa mana keessa kaayyatee akkana dararee mucayyoo maalumaan jaabara yaa rabbi kiyya akkamumaan irraa ta'e intala ta'a. Wayii intalati moo manuma kana keessa jirta akka gaangee qimbira quuftee manuma kana keessa taa'ee nyaadhu mucayyoo akkanuma narraa hiraarsi. Maaliin siin jaa waan biraa silaa rabbiif fedhe takkallee wayii. Aboo hin kaarta hoo gabbee himee manuma kana keessa aboo silaa namarraa gabbaatee deemte intalti tun. يا لسلسي بيتي يا لسلسي بيتي يا لسل أو صاحب أخي يقول لي استعمل برا ولي سني بس أي برا خرويا مال رتاي ولي سجان سلا خرويا مو كون رتاي ولي أو لقى لقى يمي أما مالت أتين كن أوغان سلا لو بيته لما فرماته ججبا كم فكر Furmaanni rabbuma bira jiraati maali hoo maaluma naan mari'achuu feete? Wallaahi mana kana keessatti waa hedduu takkaan na mudatu jira beete. Manuma keessa moo? Manuma keessattu. Maali inni sila? Ani egan fuudhee beetee baatuma wagguma 3 mi'a. Waggaa 3 kana keessatti hundoo ilmooniin harkadhaa olii gaduman yaalu jira hooma takka hodhabe. Ummaan tiyya mana keessaa hafna goote. Jaartuma akkamitti fuutee mana galchite. Bar mataan kun nagee uumaa waan qabu siin jee bar bakka hojii kanaa osilaan du'uu baadde irra na wayyaa bara. Dhagaye ati duraanuu badiin ta'e guddoon haadhaa fi jaartii namni akkamii walirra galche. Ta duraa tan ta lammataa immoo ta ilmoo san suuta sirreeffatte. Maaliif jennaan Ilmi dhiiraa beektaa hoggumaa jaartii isaa gandarraa fageeffate jireenyinis itti mi'aawa. Ta lammataa immoo maal seeta? Ta hin dhaltu hin dhaltu jettu immoo dalagaa rabbi seenuu haatan amma. Siifi ummaan teetis dalagaa hamtuu kaatanii jirta alla. Dhaga'i rabbiin wanni jee haniin fadheef dubartiin kannaa jee haniin kanneef dhiiraan kan haniin fadhe immoo lakkuun kannaa jee. Duba katakkoon harkannee waaqa yaa'u. Haniin fadhes niin dhorkadha jee. Kanaafuu ati dalagaa rabbitti seenini. Amma hanga ati teessi jaalattu caala akka rabbiin si jaalatu hin beektu ati. Yaa'oo saahiba kiyya. Wallaahi siin jaabar addunyaa tanarratti namni namaa wallaale malee hanga rabbiin ilma namaa jaalatu. Jaalaltee haadhaa beektaa rubuu lammis qaala zarraan taatu beektaa hanga firii xaafeetu hin taatu beeka. Kanaafuu rabbiin sin darbu ati rabbitti hin balleessin. Namni tokko tokkos karaa jallinas si gorsuu mala. Nama karaa jallinas si gorsan hin dhageen. Jaartiin namaa takkuma fuuteemi takkittii ta'e rabbiin gargaarsifadhu intala imaana qabdu rabbi sii kanne. Jaartii teessan ani guyyaa hedduullee agarre guyyuma lamaan arge. Guyyaa lamaan san kabajaa isiin qabdi. Si malee dhiira biraa akkatti ija keessa laaltu. Guyyuma lamaan sanitti arge nama guyyaa tokkotti hin barre amatatti hin barti yaani. Duuba maaltu ilmoon irra geettame? Micoon tun dawaa nyaattee kan jenne dawuma isii nyaatu takka argeen beeku. Yaa obboleessa kiyya dawaa nyaatte dalagaa rabbiin seenimme. Bahi mee tana keessa rabbiin sii kanna ilmoo. Ilmoo amma sii kanna. Ati du'aa'uma godhadhu. Jallina yaadin hamtuu tokko yaadin. Rabbii kee gargaarsifadhuutuma. Bismillah jee halkan mana gali. Subhaanallah ta'e itti dhahiin sii ijaaru waan biraa. Tani siin jedhu hin qabu. Xiyyatuun anuma dhibdee jirti gaa'e. Mee rabbi furmaata itti haa godhu. Sin dhibin lakke. Sin dhibini. Rabbi si haa gargaaruun siin jedhu obboleessa. Amiin amiin. Kana malee ta biraan qabuuti. Maal moobaayil ta'e toltee jirtiiti yoo. Meeqaan qabala duuba? 400 siin jee kan ta'e. Duuba sagaleen akkuma gaarii dhaga'ama. Sirriitti. Kunoo mee kaan irratti wal ilaala. Yoo dhaga'uu baatte immoo asii hin dhufaa. Taate taate. Yoo dhaga'amuu baatte. Yoo dhaga'amuu baatte naa dawwale. Ifirraanfataadhis. Ifirraanfataan kan nuti adeemu. Nageetti. Way ilma kiyya kun ganam kanas kanan dubbisuun kute. Homme way si gaafadha. Waan si dhibee ganama kana asin na dhiiftee cal jettee na biraa conna coccobtee na biraa deemte. Ummaa xiqqoon ni aaree bara. Maaltu si aarse mee rakkoo maalii qabda ilma kiyya immoo mana kana keessa rakkoon jirti. Jirumaan natti toluu didee ummaa. Jiruun akkam jee sitti toluu didee siinuu hanga xiqqaadha. Yaaboo ummaatiyya. Mee du'aa manaa godhi mee. Siifin godhee ilma kiyyaan takkaa si na baarree guyyuu du'aamaan sii godha halkaniif guyyaa du'aama ta'eetiif hin dhaabbachuu jira. Saahiboonni xiyyoonnoo dhalee ilmaan daddarbee yookaan dhungatu laalaa gufatutti hin jira halkanii guyyaa. Yaayyoo tiyya tanumaa itti iraarta. Intala firraa hiikna yoo feeneesi dhalaan sagalee yaada duuba rafaa tanaariinetta biraa finnata tanaan rakkoo waa jira yaa ilma kiyya. Ummaa bartanaan na dhibee bara. Ummaa si dhibin kaa yaa ilmootish maallaqa jiruu dhalaa fidaa miti ammaa tana sii finna. Barummaa micoo tana ni jaaladha. Barni jaalattaa miti. Ilmoo manaa dhaliif ani sirraa haa ta'u. Moodowaa faranjii san ni nyaatte haa ta'u. Adduma wallaalee barti jaafitee. Yaa ilma kiyya mee ni ilaalla yoo si taates yoo isii taates. Mee akkam godheetiin ilaala umma. Mee yaa ilmooti ilaala rabbi isin haa kanu du'aame isinii goona. Akkanuma immoo ilmooti. Ana yoo masheena taates firraa gabbaafnee ta biraa finna maal. Bara ogummaan karaa deemuu saahiboonni kiyya na qabanii aboo ati ilmoo hin dhallee ayi jaartiin hin dhallee bara akka gabbooma kana hoogaan fadhee bara. Anis ilma kiyya hiriyaa ta'e giseen fifinta ilmoo taphachiiftu agarre aaraatumaan jira. Yaa ilma kiyya yoon dubbadde siin irraa aara jeetuma malee tana yoo si keessaa dhufte amma gabbaaf naa miti. Ummaa yaaboo yaaboo tiyyatuun na dhibdee jirti mee du'aa manaa godheeti. Siifin godhe yaa ilma kiyya. Du'aa manaa godhe. Aartee narraa aarin aarin. Tana yoo ati diddee sammaan tana sirraa gabbaasa. Isiin amma ni jirti moo gabbaatee jirti? Ni jirtiin ishee mana keessa jirti wallee nuyi. Mi'a yaame. Mee laal. Du'aa manaa godhi mee yaaboo. Aamin yaa ilma. Siifin godhe ilma kiyya. Ayyee. Inni raarin Ni raara. ammaa sirraa hiikatana. Abshir. Harree gaangee qimira quuftan taane onni mana nyaachuftee mudhii soqottuuf hin jirtu. Ammas yaaboo ammas ni aarti ammas dhaggeeffattee. Haa aartuu yoo feetellee. Hayi. Samaaliin ta'a. Ani hoggaa anuma kanaa hoggaa na laaltu ani waan maal akkam ta'e sitti himuu fuula kiyyaa. Ee naa himtee bara. Garuu maal godhuu dandeenya? Kun kannaa rabbiiti. Ilmoo rabbiin namaa kannaa rabbiin namarraa fudhata. Saboo rabbiin namaa kannaan bara. Ifii hoggaa nuti tattaafanne rabbiin nuu kannaa bara. Ati du'aa nyaataa waan feete godhataa akkamitti rabbiin namaa kannaa akkamitti haasoo ta'uu qaba. Ay akkamitti akkana naan jetta yoomiin an du'aa fudhadhe naa agartaami anis akkuma keetii kanattiin ilmoo fedha. Akkamittiin du'aa fudhadhaan? Ati maa sabrii godhuu diddasa? San sabrii maaliitiin godha? Saayimboonni kiyya laal afur fuudhee dhale. Amma duuba jiruu xiyya tana keessatti maaliif hin jiraattu jiraan? Duuba san rabbiin namaa kan nagaan akkamiin godhuu danda'a hayi? Way rabbiin namaa kan. Ati du'aayuma godhi ganamaa galgala rabbii kee kadhu rabbiin nuu kanna. Mee ati du'aayi naa godhi. Maal je'e? Jaartii biraa rabbi si haa kennu jee. Allah Mas'uud khiyyaay akkanan je'in ana na dhiiftee moo? Dhagaye ammana kana yeroon ol seenu yeroon gabba'u ani isuma qofa laaluu laalaa ooluu ifadheen. Ay duuba sabrii nu godhi gaati sabrii godhi amma ilmoo rabbiin nuuf kanna rabbiin sabrii fedha yoo nuti sabrii qabaanne. Qiyaamaa nu kanna. Maaliif qiyaamaa nu kanna yoo boru nu kanne yoo amma nu kanne beeyta. Mas'uud khiyyaa na dhiistee ta biraa laallattaayi. Antuun garaa si nyaadhu. Akkaan si jaaladhu ni beeytaami. Bara akkana jaalattuun hin beekaa. Ani ilmoon barbaada ilmoon barbaada. Sabrii godhi gaa wanni hundinuu Sabrii akkamittiin godhaan? Saayiboonni kiyya ol fuudhanii hoggaa ilmoo isaanii taphachiisan inni hin dhagayamu. Duuba kun kannaa rabbiiti gaa akkam godhuu dandeenya isa rabbii hojii waliin nuun fidiin gaasa Mas'uud khiyyaa rabbii kee taa'ee gaa akkana godhatini. Allaan dhagaye hoggaan gabboos qaanfachaa hoggaan ol deebi'us qaanfachaa an dadhabee jiraachuu. Maaliif qaanfatta? Dalagaa rabbiirra qaanfatta? Yaaboo allaan dhugaan siima ani ilaali ifadheen siin kee jiru matanaa ifadhee ilmoo malee jiraachuun ani ilmaan namaatis laalaa waan inni aaruu fi gammaduuf hin jiru. Tiyyan laalaa jiraachuu barbaadan. An laal dhugaa takkan siimaan dhugaa jirtu waan hin siimu an tana booda baatii takkan siif kana yoo baatii kana keessatti ati ulfoo baatte tiyyaa bitantee akka dhumatte itti lakkaa'e. Ayyaa ati akkanuma narraan godhatu. Amma na laali bakka dhiisi bakka narraan. Ya Rabbi. Haatiin isaa achiin arrabsitiin inni isaa si akkana godhataan akkamiin. Yaa Rabbi yaa ilmoo naa kan ijaarsa kiyya kanaas naa gammachiisi gaa. Geele maal taate? Uumaa? Maal taate naaf hin dabaliin har'a? Uumaa? Maali maali? Nagayaami? Nagayaami. Maali maal taate? Uumaa hin taane. Maal gocha duuba? Lakki difa kan na qabe. Nagee qabdaati. Fayyaa. Fayyaami. Dhabamte har'a? Nagee. Maali har'a likki hin jirtu haala geele? Tolfadhu taa'i geeleeti. Tolfadha yaate akkam? Cinqiitti hin jira. Maali cinqiin noo maaltu maal ta'e? Ni beeytaami. Ilmoon dhalle ani eegaan heerume amata 3 ta'e. Sanuma irratti naaf ijaarsa kiyya wallalaa walla hoggayyuu ati maaliif hin dhalle? Saayibboottan kiyya hundinuu dhalanii naan jaa. Duuba. An beekaati miti kaniin hin dhalin. Anis immoo dhaluun hin fedha. Kun kannaa rabbiiti yoo rabbiin naaf hin kannine ani isaa fideetiin dhala. Du'a isin lachuutu mana yaalaa dhaqxanii maa waliin laalle? Hin dhayne achis inni du'aa fudhatta naan jaa. Rakkoon ammaa keessa yoo ta'e hin beekamu mana yaalaa dhaqxanii yoo wallaaltan hin irra hin jiru. Achi dhayinaa yaabuun. Achi dhaqxanii dhuma furmaata argattan haa. Duuba manni yaalaa kamtu bareedaa haati beeytu jiraate. Ni jira manni yaalaa hundinuu rakkina akkanaa ni ilaalan. Ilaalanitti furmaata isiniif kennanatii fi isaa waliin cinqitan amma rakkoon isarraa taha amma atirraa taha. Yoo nun deem jeen haa jeewu naa wajjin deemu nan dubbisuun gizeen dubbisuunis anuma iyyaa uggayyuu. Maaliif qabbaneessa haa sossobiyaati? Sossobititti nun deemni ilaalamnaa mana yaalaa dhaynaa jiinititti waan isin lachuutuuf waan ilmoo feetaniif jecha rakkina keessanii sunumaa furuu qaba. Sanumaafuu walta haatitti mana yaalaa dhaqaa. Ayyaa geejiitti jedhiin dhaqa. Anaan dhaqamee dura. Inni anuma tanaan lola inni ta'e isaatti mul'attu anuma iyyaa amma ni gizee saayibottan isaa ijoollee isaanii tattabachiisan ni hinaafa hinaaffaa sanii fi aara san dhufee nan rabba. Obsa fi gaddis waan hundaafuu obsaa bareedaadha. Innaan mana yaalaa dhaqxan irra jira jeetaa akka fayyatti. Ummaan isaati isaasii o'oowwistiin. Sinuura soddaan akkasuma. Amma du'aa naa godhii naan jee maaliif jennaan akka jaartii biraa dhaasannu naan jee. Ani sanin jaaladha ani sana dhiisee eenyu fuudhuu deema. Bakka bakka hin boo'in hin boo'in. Ati duraanuu rabbi irratti hirkattee jirta ammallee akkasuma jiraadhu furmaata rabbi isinii kenna. Ndoo mana yaalaa kan hin beeku jira ammaan tanaaf yoo inni si ati kayitii iflaal. Anis achumaaniin achi baha atis achumaan dheeqa. Wajji deemna kaayini. Abo hootu hootu Masuud aboo koon doggor saahiba kiyya kabate. Ay maal taate hootu hootu Masuud. Abo akkami saahibi? Nagayuma. Fayyuma. Fayyuma keeti. Badde kaabo. Numan jira boo haaluma hojiitu xiqqoo na bachiise. Wallaahi. Nagayumaaf akkana badde. Nagayumaaf hin badde. Dalagaanoo. Maali ati dalagaan teetuun hawwitee fakkaata. Ay ni gaafatta aboo dubra akka qacceetti oowwaa kanaan narraa bita. Ilmaan meeqaan geesse? Ilmaan boo dommeessi ammaati afur geetiin hin jiraati meeqaan geesse? Maashaallah tan teetuun akkuma saree dhalte qaba. Ni gaafatta aboo chaayinaa bar chaayinaa. Amata meeqa sin agarree sa ilmaan dhalte? Sa ilmaan maaliin dhalaboo ittuman jira. Ta dhaluu tan ammoo jaartiin nuti deekkama. Saboo amata 3 moo 4? Maali ati hanga ammaa dhaluu dhabuun kee? Sa maalittiin beeka saboo anuu na dhibdee akkuma si dhibdee kanatti. Akkuma si dhibdee na dhibdee. Isumaa hojii jirta hanga ammaa? Duba sanii keetiin ta biraa fuudha. Boo maaluma taate ati Abdallaa'u si booda fuudhee dhale. Maaluma eegda hanga ammaa? Yookaan ammoo takkaa jira oowwituu takka qaccee tanaatti oowwituu nama gubdu laal. Haaya. Saniin sii fida koottu na bira maamilaan qaba. Woy sakkam ta'e. Naa fiddee hoo? Bar saniin sitti jaara jeeti. Sanitti ni ilaala? Ee. Moo san seera rabbi si haa baasu. Oowwituun siin jee akka qondoo sanaan nama gubdi. Ifii godhadhu san. Woy saahiba kiyya. Amma ati sanumaaf na hamte an. Woonurraa dhiisi bootis fayyaan qabdu deemtee if ilaaltu. If ilaaltu. Cirracharra fincaantee if ilaaltu booti. Maal taate? Ta cirracharra fincaananii if ilaalan turu feemas. Maali boo zamana dhalaan hoddommaatetti ati amata 3 guutuu sanumaa hojii taa'uun. Maal ta'e isa kun? Haaya. Duuba akkamiin godha? Natti hin dhuftu anaa sii fida. Maal? Ta biraa? Maali ati hanga ammaa akkanumatti? Onurraa dhiisi boo. Maal ta'e isa kun? Maal ta mana hin jirtu naan geenyeen siin jee? Sii gahuu miti kaa hanga ammaa mata dila kana osoo hin dhalin wajji taa'uun kee maali? Namni guyyaa lamatti jijjiiraa tun ta'uu baattu ta biraa. Tanuma natti himuu bas na hamteetu. Duuba hoo ani saahiba keeti ani yoon siin dubbanne eenyu sii dubbata? Saahiba kiyya. Dubbiin xiyyatun yoo si dhibdees halkan kootu hoggaa nan bira rafe irra naa ibsita. Bar saahiba kiyya ani siif jeeti malee dantaateeti si dhiisuun humaan danda'a. Deemi haakima dhaqe yookaayis. Waan haasooytu dhabdeen isaati. Dhaga'i saahiba kiyya. Namni tan dhallee miti. Ta dhaltuu guyyaa 2 3 ilaaleeti yoo ta'uu baatte gaggeessa boo. Maaliif dararta ati tanaan? Aboo ati jiruun teeta addaati. Boonatti hin baane ati nageema saahiba kiyya taate. Si haa baasu si haa baasu. Deem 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 booti. Yaa Rabbi jaarsi kiyya kun na hiraare. Gammachuun isaa ilmoodha. Yaa Rabbi ilmoo naa kan jaarsa kiyya kana naa gammachiisi. Yaa Rabbi lakkuu lakkuun nu gammachiisi naafi isaas. Ummaa isaa tanaas yaa Rabbi gammachiisi ilmoo nuu kanniiti. Yaa Rabbi ni dandeessaati nuu kanni harka sitti ol qabe harka qullaa nagdiin deebiftuuti. Saayiba kiyya namni tan dhallee miti ta dhaltuu guyyaa lama sadi ilaaleeti yoo ta'u baatte gaggeessa boo maaf darartaati. Dalagaa rabbiin seenimme bahi mee tana keessa rabbiin sii kanna ilma. Maali har'a mana tolchuu jirta? Har'a manaan tolchuu jirta. Keessumaa maaltu dhufe? Keessumaa na dhufaa oolu. Maali? Sababiyyoo maal taate? Ajaa'iba boo! Maal taate? Maal taate? Maali si dhukkubee? Ana gammaddee gara. Maali? Ni ulfaa'e. Maali? Ni ulfaa'e garaa hin qabaa. Dhugaa? Wallaahi. Wallaahi. Wani wani wani. Umma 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 umma. Ni ulfaa'e. Maali ulfaa'e? Ni ulfaa'e. Maal taate? Ay ni Dhala ulfaamoo dhiira? Ni ulfaa'e hin jirre.